fataa asiin cinqilfataa osoo hin taane istireetii jechuudha. Akkasitti qaxxattee ciistee qaxxattee dhuftee akkasitti yeroo ati xuxxu garaan kan kee maal ta'aa deema beektaa? Keessootti akkana cuunfataa, akkasitti cuunfataa. Maaliifii yeroo ammaa kana jechuudha namni yeroo baay'ee zimmedhee ijaarsuma barbaadu kanarratti malee jechuudha. Of qaqqabee akka ijaarsi isa barbaadu, akka dhiirri isa barbaadu gochuu kanarratti tukuratiin kennu nuti rakkoo guddaa qabna warri shamarranii. Dhugaa hadhooftudha dhaggeeffadhaa sirriitti. Dhugaa hadhooftudha. Dhuguma namni natti aaru jiraachuu mala, inaafee na arrabsu jiraachuu mala. I don't care. Wanti duubatti na deebisu hin jiru. Waan an beekurraa siniif himuudhaaf jechuudha. Inna yoo of qaqqabne namni ofiin ija namaa keessa seenna. Namni akka ofiin nu laalu. Gochuu dandeenya. Zimmettani. Waan kee keetti cuunfataa deema. Bakka akkasii. Yeroo sana ija dhiiraa kee buuta. Otoo waan nageen birraniin bahu jedhanii birraniin bari'u jedha. Otoo waan nageen bara naga waan shamarran keenya jedhan waanuma haaraa waanuma nama boonsu waanuma nama kokkofalchiisu takka takkamoo waanuma nama gaddisiisu fidu jechuudha. Gurri kun waan baay'ee dhageessu jiraannaan lubbuun jiraannaan. Erga akkas ta'e maaliif ija dhirsa namaa kee buute? Maaliif ija dhirsa namaa kee buute? Yaa'u warra akkasii akkamitti ija dhirsa namaa keessa bu'an beektaa? Dursanii qalbii isaanii gataniiru. Qalbii isaanii waan gataniif ija qeerroo keessa bu'uu hin danda'an ija dhirsa namaa keessa mana. Silaa namni akkas nama gorsu nama. Ijeerisa namaa keessa akka hin buuneef garuu wanta baay'ee barbaachisa. Wanta baay'ee amma intaallee of qaqqabuudhaa of diddibuudhaatti miti. Qeerroon keelloo mataan aadanii qeerroo sarbaan aadanii jechuun yeroo ammaan isheen barbaadu beektu maallaqaa. Nagaan gaafanne garuu uummata kana maallaqaa kallattii oduutti seente. Anuu ispoortii hojjechuuf hin ture keessootti akka cuunfatu. Nagaan siniif haa ta'u bakka jirtanitti ijoollee dammaaf dammaa makaa warra dammaaf dammaa shushuu bakka jirtan nagaan siniif haa ta'u waan haaraa oduu haaraa bulettiin keenya irraa kaanee waa sinitti odeessu sinitti dubbachuu sin kokkofalchiisu sin taphachiisu barbaanne jirra jechuudha. Yoo of qaqqaban yoo of didiiwwan malee ija irsaa keessa ija dhiiraa keessa bu'anii jette. Egaa of qaqqabuun of didiibuun kun akkamitti dhiiras akkamii keessa ija dhiiraas akkamii keessa nama buusa haan jedhummoo gaaffii biraa jira. Ani shumarraan gaaffii qaba. Eeyyen. Erga akkas ta'e ija dhirsa namaa kee amaa buute silaa ija qeerroo wayii kee amaa buute. Ani immoo asirratti deebiin siin kenna. Dubartoonni yeroo hunda of qaqqabaa of sussukkumaa oolanii ija qeerroo keessan bu'an. Ija abbaa mana dubartii haadha manaa qabu ija shaqqaayi. Uumamumaan namni shaqqaayi hin jiramin namni dubartii calmee ilaalu bareef ajaajaa calmee akkas isaa gandalabaa oolu. Nama akkasii keessaa buuti. Qeerroo yeroo ammaa waan akkasii hin barbaadu. Maaliif hin barbaaddu qeerroon? Yeroo ammaa maallaqa barbaaddi, hojii barbaaddi, maqaa namoota taalentii waan haaraa uuman, namoota miidiyaa irra jiran, sosochii garaagaraa bu'an barbaade malee namoota of qaqqabaa of diddibaa oolan qeerroon hin barbaaddu. Durma durummaa hin qabne nan heerumaan makaraa qeerroo ganzaba hin qabne niitii fuudhaan makaraa jedhe. Qeerroo yeroo ammaa maal barbaaddi? Ganzaba barbaadde jechuudha. Niitii fuudhuun barbaaddu maallaqa barbaaddu tokko tokko immoo dhaqanii lakkaafamaniiti abba manaatti lakkaafamu jechuudha abba mana namaatti lakkaafamu. Bortoonni akkanaa durumattu ofiidhuma isaaniiyyuu dhirsa namaa malee dhiira kan biraan barbaadan. Barbaaddeeti? Akkas malee hin barbaadan jechuudha. Erga konfiidansiin akkasii jiraate, erga ispoortiin akkasii jiraate, erga nama gorsuun akkasii jiraate, dura ofirraa ka'amaa jechuudha. Nama gorsuudhaan dura an eenyudha? Ani dhiira akkamii, ija dhiira akkamii keessan bu'ee, ija dhiira akkamii keessan jira? Achirraa ka'eetu nama gorsaa jechuudha. Hamma ija sirrii kee hin buunetti nama ija sirrii kee bu'aa jechuun hin danda'amaa jiru. Danda'a. Anamma kan na dhibeeyyuu erga nama akkanatti gorsite maa ofii kee immoo dhirsa namaa ija dhirsa namaa keessa buute. Dhirsa biraan barbaadu kwa. Hinduutiire.
dhugaa waaqayyoon namni jechuun nama gorsu dura otoo of gorsee xurudha. Nama ilaalu dura otoo of ilaalee xurudha. Hinduu tiree ni kan hin barbaadu. Qeerroo hin barbaadu. Qeerroo ni koo bakka barbaadu qabdi. Darageessi bakka barbaadu qabdi. Amma baay'ee rakkisaadha dhugaa waaqaachuudha. Sanuu konfiidansii akkasiitiin gadi ba'amee yeroo haasaa mufaammoo baay'ee nama ajaa'ibaa jechuudha. Silaa cal jechuu qaba nama akkasii. Maaf holti guddaa hojjetee rawaatee ofiisaa ija dhiibuun qabu faxaaxaa ta'uun qabu jechuudha. Namni akkana guddee kun koo baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Warra kaaniifillee miira ta'aa jira jechuudha. Warra kaaniifillee akka isaanii akkas godhanii akka normaalii dhufanii qaaqaa jedhan. Rakkina guddaa uumaa jiru warra kaaniifillee. Dhugaa dubbachuuf jechuudha yeroo ammaa kana. Daalatti isheellee haa taatu hanuma dhirsa hin qabne. Daalacha isaallee haa ta'u hanuma niitii hin qabne. Hanuma ama ta'e bu'u hanuma daalacha isaa. Akka hoo kana gurraacha isaa taatu. Hanuma niitii hin qabne. Laaxxeema ishee barbaaddatanii ishee sosochooftu sirriitti gaafa hojii hojjettu ishee sosochooftu. Isa laammachaa'ee gandatti laammachaa'ee ofi isin laammachaa'ee suura maala qabdu si waan taatee. Gumadhaa sirrii miti jechuun. Tokko dhiibanii ishee sana dhiibanii ishee ijoollee qabdu dhiibanii ishee haadha mucaa dhiibanii ishee boossisanii ofii. Jiraachuun kana waaqtis laftis hin jaallatu. Boriif ta'a baay'isawe. Dafee hojiirran oolu garuu borii waanuma ati hojjetteetu si deebi'aa jiru. Yoo nama boossiste hin boossaa jechuudha. Kanaaf baay'ee rakkisaadha. Naam haadha dhirsaniitii qabu. Haadha manaa abbaa manaa qabdu bira dhaqanii olii gadi qaqqabanii yeroo ofii gubuun sirrii miti. Keessumattuu miidiyaatti baay'inii odeessuun mataan isa sheemu. Sigireeti sheemidha baay'ee jechuudha. Namoonni maalirraa baratu maalirraa dhaga'u yeroo miidiyaa kanatti bahu ani maalan hojjedha maalin uummata kanaaf maalan buusee maalan barumsaa kenna jedhanii yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Akka. Amma fakkeenyaaf jira barsiisaan tokko koo yeroo ijoollee hundura dhaabbatee barsiisu ofiisaa dura barateera. Waan duraa barate eebbifamee dhufeera. Maaliin barate? Fiildii akkanaa barate fiildii akkasii barsiisa. Sararatti baratanii ispeesifik godhee uummataatti ijoolleetti barsiisa. Namni immoo ofii waan keessa hin jirre akkamittiin nama gorsuu danda'a? Akkamittiin nama gorsuu danda'a? Ofii waan hojiirra dhoofshinee akkamittiin nama gorsuu danda'a? Akkasumattuu namni abbaa manaa fudhatte sheemiin isa qabu ture jira. Namni haadha manaa fudhatte sheemiin ishee dubartiin. Abbaa manaa namarraa fudhatu sheemii ishee qabu ture. Dhiirris haadha manaa namarraa inni fudhatu sheemii isa ta'u ture jira jechuudha. Baay'ee sheemii. Sigireeti sheema. Akka aadaatti bakka kuni kootoo namichi otoo ajjeesee yookaan kuusee hirriyyuu baay'ee isaan gaafatu. Kana beektuun niitii qorattiin ajjeesee jedha. Abbaa manaa qorattiin ajjeesee jedha. Kanaaf baay'ee rakkisaadha. Of eeggannoo gochuun baay'ee barbaachisaadha. Yeroo ammaa an hojjetee an dafqee an bulu qeerroon waxxaatiin meeqa jira jechuudha. Qeerroon sarbaananii. Nani ishee sochoosuu dandeessu meeqa sochoosuu dandeessu lagaaf gaara walitti sochoosuu kan dandeessu baay'eetu jira. Isaanitti caala wanti argee odeessuun lafallafuun kun of jajuun kun jaratti immoo caala. Warra balleessaa balleessa kana warra waan akkasii hojjete kana haasaan isaanitti caalaa nama gorsuun isaanitti caalaa. Dubbiin isaanitti caalaa, konfiidansiin isaanitti caalaa. Dhugaa hadhooftu dha. Bara faallaadha. Dhugaa hadhooftu dha. Dhaggeeffadha itti. Dhugaa hadhooftu dha. Dura maaliif godhaa poosterii keessan sirreessaa iyyuu? Maalii keessan sirreessaa? Ani amma kana waan hin jedhu tigistii dhuun agarre kana irra naan bootu. Isheen isi. Beer sabii goote itti naan gaditti naan baatu. Amarifaan foroonifaa wal keessa kootuutti nu barsiisni meeshaa dhugaa. Isheen dura baay'ee haasoftee dadhabdee dhiiste. Dhiiste? Dhiiste. Irraa haasaa turte baay'ee haasaa turte. Dhugaa dubbachuudhaaf of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Haadha mana namaa abbaa mana namaatti dhuganii. Haa nuyi koo akkuma komadiitti haasa'u dhufne maaliif seetanii an amma iyyuu ispoortii sana hojjechuu barbaadeen ture jiran na oske. Jiraatu na oowwee malee jechuudha. Yeroo ispoortiin ishee barbaachisa. Sababa.